Maal taate yaaboo? Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaafuu eeggadhaa lamassakum fiimaa afattum fiihi min qadiyyati ifki. Kijiba gartee isin gartee ooftan san irratti adaabun adaabni gartee aziimun wahadhaa fi man indahu iimaanun warra gartee iimaana qabuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warri kun eenyufaa? Warra akka gartee Misxah wa Hassaan ibnu Saabit wa Hamnata binti Jaash warra kanaani kas jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbumaan rahmata isaatiin isin dhaqqabe daftanii gartee irraa deebitan Rabbii isin dhaqqabe rahmata isaatiin. Walawlaa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu. Egaa osoo gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tola isinitti oolee rahmata isinii godhee isinii godhuu baate, duniyattis akhirattis isinii godhuu baate, duniyattis akhirattis rahmata isinii godhe, Rabbiin rahmata isaatiin isin dhaqqabee jechuudha. Lamassakum lamassakum silaa isin tuqe maa afattum ay min qadiyyati ifki jechuudha. Dubbii kijiba irra olola ooftan san irratti. Adaabun aziim sila azaabni gartee sila azaabni isin tuqe azaabni jabaan. Kanaafuu kuni warra imaana qabu isaaniin dubbate. وأما من خاض فيه من المنافقين كعبد الله بن أبي بن سلول وأدرابه، منافق أجرتي ورك عبد الله بن أبي بن سلول في وأدرابه فكاتا كيسا، فليس أولئك مريدين في هذه الآية. كزي ابن كثير آية kana keessatti warri gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin fedhe warra akka gartee Misxaah faa, Hassan ibn Saabit faa, Hamnata binti Jaash, warra muumintoota. Wa amma almunaafiqoota ittiin feene وليس عندهم من الإيمان والعمل الصالح إيمانا qaban, dalagaa gaariin dalagan, munaafiqni isaan ittiin baantu aayanni je Ibnu Kasiir rahimahullah. Waan ajaa'ibaati. Idan waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala إذ تلقونه بألسنتكم hoggaa isin gartee egaa dubbii san gartee wal keessa ooftan. Egaa إذ تلقونه بألسنتكم hoggaa isin dubbii san wal keessa ooftan akkana jeeba يرويه بعضكم عن بعض akkana boo waan akkanaa jiraa, waan akkanaa jiraa, akka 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 jettee agartee waan kana oduu tana wal keessa ooftan. إذ تلقونه بألسنتكم wayta arraata keeysaniin gartee hoggaa isin gartee dubbii tana wal keessa ooftan يرويه بعضكم عن بعض يقول هذا سمعته من فلان وقال هذا فلان كذا سمعته من فلان من فلان ani abaluu irraa hin dhage aboo dubbii ajaa'ibaa dhageeyse maal Aishaa kana taate yaanii dhageeyse jettanii gartee dubbii olii gad ooftan. إذ تلقونه بألسنتكم arraata keeysanii وتقولون ni jettan بأفواهكم ما ليس لكم به علم waan beekumsatti hin qabne, waan ragaatti hin qabne, beekumsatti hin qabne afaan keeysanii yaaftan. وتقولون ni jettan بأفواهكم afaan keeysanii ما ليس لكم به علم. Yaa ikhwaanii, namni kun waan beekumsatti hin qabne hedduu afaan isaatiin jechuun hin barbaachisu. وهذا شريعة الإسلام. Waan ragaatti hin qabne afaan keetiin hin yaasin. Dubbiin hedduu jabdu laaladhu. Waan jau Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa feete ta'us, nama fedhe ta'us, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وتحسبونه هينا وهو عند الله العظيم. Isin gartee laaftuu seetan Aayishaa irratti akkana gartee olola oofuu kana. Egaa تقولون ما تقولون في شأن أم المؤمنين وتحسبون ذلك يسيرا سهلا laaftuu seetan. وتحسبونه هينا laaftuu seetan, dubbii gartee dubbii tana laaftuu seetan. Osoo gartee Aayishaan ummul muuminiin warra ergamaa Rabbii ta'uu baattee illee hayyinuun dubbiin jabduu beekam. Dubbiin gartee sigalee وليس بهين لما كان هين jechuu laaftuu miti, jabduu jechuu. ولو osoo Aayishaa ummul muuminiin رضي الله عنها warra ergamaa Rabbii ta'uu baattees dubbiin tun gartee عظيم عند الله Rabbi bira jabdu akka laaftuu miti. فكيف وهي زوجة النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين haadha manaa bar ergamaa Rabbiitii bar نبي الأمي Khaatimul anbiyaa wa sayyidul mursaliin wa sayyidu walada Aadam. Afdalul anbiyaa. Akkamitti taati boo dubbiin akkanaa tun? Mana rasuulaa gartee diiguudhaami kun. Mana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alee olola irratti oofuudhaami anbiyaa rabbii. Maal taatan obboleessoo osoo gartee Aishaa ummul muuminiin radiyallahu anha warra ergamaa rabbii illee ta'uu baatte olola gartee irratti oofame kun gartee rabbi biratti jabdu. وتحسبوه هينا isin laaftu seetan وهو عند الله عظيم rabbi biratti jabdu. وتقولون ni jettan بأفواهكم afaan keeysaniin jettan ما ليس لكم به علم waan beekomsatti hin qabne namaan hin je'in hariiroo. Eessaa dhageesse? Akkana jaamboo eenyurraa dhageesse? Aboo gamanumaa hin dhagayan. Majhuulan majhuul. Laaladhu. Bikkarraa hime hin beeku, bikkarraa fide hin beeku, masdara sii hin beekne, bu'uura sii hin beekne. Oduu gartee mala mataa fi miila hin qabne ta'u warri keenya jedhu san. Dubbii mataa fi miila hin qabne eessaa fidde hin beeknu warri gamanumaa dhageenye. Eenyu jee hin beeku ana maarumaan natti hime. Abaluttuu eenyu hime hin beeku ani bikkisii irraa dhageesse. وتقولون بأفواهكم ni jettan afaan keessaniin arraata keessaniin ما ليس لكم به علم waan beekumsatti hin qabne hin je'ina. Dhiisaa dubbii kanaa وتقولون ما لا تعلمون jechuu gabaabdutti. أي تقولون ما لا تعلمون waan hin beeyne jettan. وتحسبونه هينا هينا وتحسبونه هينا laaftuu seetan isin. Dubbii tana laaftuu seetan. وتقولون ما تقولون في شأن أم المؤمنين وتحسبون ذلك يسيرا سهلا laaftuu seetan laaftuu sahla laaftuuf seetan waan kana gartee olola kana wayita ooftan. Osoo gartee warra ergamaa rabbii illee ta'uu baatte Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anha dubbiin jabduu beeki. فكيف وهي زوجة النبي صلى الله عليه وسلم نبي الأمي نبي الأمي warra ergamaa rabbii taatee akkam akkanatti isin olola kana ooftan. Egaa obboleesso maan dhaabne dubbii kana maan dhiifne. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم rabbi biratti immoo dubbiin jabdu. Tanaaf waan jee hadiisa sayyaatti hadiisa riwaayaa gartee Bukaarii fi Bukaariin odeesseratti. إن الرجل ليتكلم بكلمة namni tokko ni dubbata إن الرجل gurbaan ni dubbatti gurbaan ni dubbata intalti ni dubbatti maal بكلمة jecha من سخط الله rabbiin dallansiiftu لا يدري hin beeku immoo ما تبلغ sigalee bikka isiin geessu hin beeku يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب ما بين السماء والأرض jetti riwaayaa biraatti samii fi dachii jidduu jahannam qiletti isa dabarsiti gartee jechi tokko ka inni jee ka inni laaftuu fudhatu rabbiin dallansiiftee jahannam isa darbiti jahannamiti isa darbiti. Laaladhu jecha akkanaa kana kuno jecha akkana gartee kijiba guddaa namarra kaayan kana jecha akkanaa kijiba guddaa gartee dubartii muuminaa dubartii muslimaa afiifaat dubartii kabajaa qabdu dubartii gartee tiifamtu olola irratti oofan. Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha aayata 10 buuseen rabbiin qulqullina gartee isii qulqulleesse. Bari'a isiin qulqullu waan kanarraa subhaanallah qulqullu dhiisaa waan akkanaa dhaabaa isin waan akkanaa isin warri imaana qabu dhaabaa waan akkanaa akkamiin waan akkanaa gootan akkamiin waan akkanaa jettan akkamiin wanni kun gartee afaan keessanii ba'a. Egaa mee ilaali munaafiqni kophaa oofaa dubbii munaafiqaa fuudhanii waan kana godhan Hamnata binti Jaash faa Hassaan ibnu Saabit faa Misxaah ibnu Asaasaa faa sigalee ولولا إذ سمعتموه ولولا هلا maaliif إذ سمعتموه wayta dhageeysan قلتم maan jiin ما يكون لنا أن نتكلم بهذا aboo nuti waan akkanaa jechuun nuuf hin maltu. A'a هذا أدب الثاني naamusa lammaffaa ka rabbii سبحانه وتعالى sigalee naamusni duraa لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنين والمؤمنات بأنفسهم خيرا naamusa duraa adaba gartee rabbii سبحانه وتعالى muumintoota gartee naamusa barsiise. Naamusni lamadaa هذا تأديب آخر بعد الأول. Naamusa lamadaa eega duraati jechuudha. Naamusni lamadaa لولا إذ سمعتموه wayta dhageeysan. Egaa أيها المؤمنون لولا إذ سمعتموه wayta dhageeysan dubbii tana gartee olola gartee Abdallaa ibnu Ubayy ibnu Salool isaa dura facaase, isaa share godhe, jecha inni share godhe kana achumatti gartee block hin gootanii. Egaa obboleessoo, achuma block hin gootanii, akkamin nama biraatiif share gootan? Akkamin nama biraatiif share naa godhaa, share naa godhaa warra jiru gartee akkamin share gootan? Waan hin beeyne maa share gootan? Akkas jechuu bar dubbiin. لولا إذ سمعتموه wayta dhageeysan قلتم maan jiin? ما يكون لنا أن نتكلم nuti dubbachuun nuuf hin mallee, share godhuun nuuf hin taatu. Dubbannaan share gootee beekan. Ayiboo, o dhageeyse, maal maaltu jiroo? Ayoo, no kanatti badii dalaydee, no harka kiyyaan akkas godhee maare ka waa takka gartee waa takka irraa hin beeyne. Kunoo ja'an ka eessaa dhageesseeti? Ja'an bu'aa kunoo haasa'u jiranii, namni nagee haasa'aa sila. Akkana si ijaaban, namni nagee haasa'a kunootti jiran ka haasa'u jiranii. شوف يا أخي يا أخي, dubbii masdara hin qabne, dubbii bikka irraa dhufte hin beeyne, dubbii gartee mataa miila hin beeyne abbaa daftee share hin godhin. Warri share godhu, warri gartee wanni godhu kun gartee kulli hisaaba isaanii harkachuuf ta'an. Warri kijiba share godhu, warri olola share godhu, warri waan hin taane share godhu, warri waan gartee warra diin Rabbii arrabsu share godhu, sigalee waliin qabda, share teessan waliin qabda beekama. وهذا لا شك في ذلك. ولولا إذ سمعتموه adabni lamataa, naamusni lamadaa, sigalee التأديب الثاني ها هذا تأديب لولا إذ سمعتموه هلا maaliif إذ سمعتموه wayta dhageeysan قلتم maan jiin? ما يكون لنا أن نتكلم بهذا, ما يكون لنا أبدا nuuf hin ta'u, nuti waan akkanaa dubbachuu, nuti waan akkanaa dubbachuu nuuf hin taatu, nuti gartee nama imaana qabu abadan kuni kijiba gartee ummul mu'miniin Aishaa irratti gartee waan kana oofan jettanii maa block hin godhina, maa didina? بهذا أن نتكلم بهذا dubbii سبحانك qulqulloyte يا رب. سبحان الله ها هذا بهتان عظيم kuni gartee بهتان kijiba guddaa irra kaayan Aishaa irra jettanii ummul mu'miniin maaliif akkasitti hin diinaa? Maaliif mawqifa kanarra gartee ejjennoo tana maan qabatinaa? Egaa boleesso, mee dhiirtii ejjennoo tana qabatte jirtii mee? سبحانك هذا بهتان عظيم namni jee jira? Maa akkas hin jeeyinaa? Maa share-itti fiidan? Maa waan kana gartee hin didin? سبحان الله, arra silaa Rabbi bira garte gartee galata guddaa qabdan akkas jechuudha. إذن أن نتكلم بهذا waan kana dubbachuu نعوذ بالله nuti nuun hin balu gartee hin dubbannu waan kana abadan. سبحانك qulqulloyte يا رب هذا بهتان عظيم kuni kijiba gartee guddaa. يعظكم خلاص يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا. Amma gartee يعظكم warri garii waan jee ينهاكم Rabbiin isin dhoorka. يعظكم Rabbiin isin gorsa, sigalee isin gorsa. يعظكم الله Rabbiin isin gorsa أن تعودوا akkatti hin deebine, ألا تعودوا jechuudha. Ammaa ينهاكم Rabbiin يعظكم isin dhoorka. الله Rabbiin يعظكم الله Rabbiin isin dhoorka أن تعودوا ألا تعودوا akkatti hin deebine لمثله أبدا waan fakkaatu kana أبد الآبدين hanga jiruu duniyaarra jirtan waan akkanaatti hin deebiina, ittiin deebi'in waan akkanaa kuni jechuun. Aayanni eenyu dubbisu jirti? Nuun dubbatti. Nuhi abbaa nuumma zamana ammaan tanaa keeysaa'uu nama zamana ammaan tanaa odoo dubbii adda hubanne garteen godhin, olola garteen oofin jechu. لمثله أبدا waan akkanaa abadan garteen oofin, olola adda addaa ka oofamu hin fudhatin. إن كنتم مؤمنين yoo dhugaan ka amantan taatan, imaanatti dalaalo. إن كنتم مؤمنين yoo ka amantan taatan waan kanan godhina. يعظكم الله ey isin gorsa, Rabbiin isin gorsa. Ey يعظكم الله ey ينهاكم الله Rabbiin isin dhoorka, isin gorsa. أن تعودوا ألا تعودوا akkatti hin deebine لمثله أبدا waan akkanaa fakkaata akkanaa dubbii olola akkanaa akkatti hin deebine. Sigalee? In kuntum mu'miniina, yoo ka amantan taatan. ويبين الله, ربين adda isinii baasa. ويبين الله, ربين adda isinii baasa. ويبين الله لكم, ربين adda isinii baasa. الآيات, aayata, aayata takka takka adda isinii baasa. والله, ربين عليم حكيم. ربي سبحانه وتعالى يبين لكم قال ويبين لكم, أي ويوضح لكم أحكام الشريعة. ويبين لكم, ربي سبحانه وتعالى يوضح لكم, dirree isinii godha, ifa isinii godha. أحكام لكم, isiniif, أيها المؤمنون, أحكام الشريعة, أحكام الشريعة. Kunoo kana takka takka adda isinii baasa.